Raayyaa abbaa mancaa dhabamna malee gateetii baaqaleessa ofirratti hin deebifnee baadhannu hin qabnu. Of ta'uu dadhabnus ammoo jara taanee jiraachuudhaaf qophii miti jechuudhaanis dubbatanii jiru. Hawaasni keenya Oromoodhaa biyya keessaa fi biyya alaatii woboo hidhachiisu yookaan woboo cinaa dhaabbachuu malee carraan biraa biyya san keessatti mootummaa kana gubbatti dhiibbaadhaan gaggeessuu dandeenyu hin jiru jechuudhaanis murteessanii jiru. Wantoota biroo jajjaboo ta'anii ammaan tana deemaa jiran kan gurreessin buufnu ta'a. Hammaduma sagantaatti nu wajjin turaa isiniin jecha gamanumaan viidiyoo keenya laayikii sheer gochuus hin dagatina. Raayyaa abbaa mancaa akka dubbatanitti dhabamna malee gateetii baaqaleessa ofirratti hin deebifnee baadhannu hin qabnu. Of ta'uu dadhabnus jara taanee jiraachuudhaaf qophii miti jechuudhaan sagalee mormii fuula feesbuukii isaanii irratti dhageessisanii jiru. Raayyaan abbaa mancaa ammoo kana kan jaaniif ayyaana dammaraa masqalaa sababeeffachuudhaan nafxanyoonni naannoo isaaniitii fi gama kaaniin magaalaa Finfinnee keessatti guyyaa kaleessaa alaabaa isaanii tan nafxanyaa san qabatuudhaan guyyaa kaleessa ayyaana isaanii gaggeessaa oolanii jiru. Haa ta'u malee ammoo naannoo Oromiyaa keessatti alaabaa ABO qabachuun akka malee dhorkaa ta'e gama kaanii shororkeessaas nama godhaa jira. Nafxanyoonni ammoo ayyaana dammaraa masqalaa kan jaamu kana guyyaa kaleessa magaalaa Finfinnee akkasumallee gama kaaniin ammoo naannoo Amaaraa magaalaa Baardar bakkeewwan adda addaatti haala gaarii ta'een dhorkaa tokko malee mootummaan cinaa dhaabbate deeggarsa isaaniif godhee ayyaana isaanii gaggeeffatanii jiru. Haa ta'u malee ammoo naannoo Oromiyaa keessatti mootummaan naannoo Oromiyaatii fi mootummaan federaalaa ammoo ayyaanni irreechaa kan bara kana akka hin gaggeeffamneef jecha shira gurguddaa hammana hin jaamnes xaxaa jira. Haa ta'u malee ammoo alaabaa mootummaa gabroonfataadhaa kan nafxanyoonni akkaan jaalatanii fi abbaan isaanii Minilikii fi akkasumallee gama kaaniin Haayile Sillaaseen qabatan ummata biyyattiidhaa ittiin cunqursaa tura. Yeroo ammaan tana ammoo sabni Amaaraa qabachuudhaan naannoo isaanii naannoo Amaaraatii fi magaalaa Finfinnee keessaan guyyaa kaleessa marmaaraa oolanii jiru. Oromiyaa keessatti ammoo ummanni Oromoodhaa naannoo isaanii dhuma keessatti yeroo kana alaabaa ABO'dha yoo qabatan shororkeessaa ta'anii argamaa jiru. Haa ta'u malee ammoo hayyuun Oromoo raayyaa abbaa mancaadhaa kana arguudhaan guyyaa kaleessa akka dubbatanitti dhabamna malee gateetii ba'aa kaleessa ofirratti hin deebifnee baadhannu hin qabnu. Of ta'uu dadhabnus jara taanee jiraachuudhaaf qophii miti jechuudhaan mormanii jiru. Raayyaan akka jaanitti ammoo yoo bannes ni banna malee mootummaa gabroonfataa kanas hin fudhannu, sirni duraa san irra deebi'uu hin qabu jechuudhaan mormanii jiru. Yoo ofirraa dhorkuu dadhabne ammoo jaraa wajjin mataa qaqqabanne hin jiraannu jechuudhaan murteessanii jiru. Oromiyaa keessatti yeroo ummanni Oromoo bifa kanaan rakkachaa jiru ammoo nafxanyoonni naannoo isaanii naannoo Amaaraatii fi magaalaa Finfinnee handhuura Oromiyaa keessatti akka barbaadanitti dhiichisaa jiru. Oromoon ammoo abbaa biyyaa ta'e shororkeessaa Oromiyaa keessatti akkasumallee gama kaaniin Oromiyaa keessatti ammoo siidaa nama gabroonfataa Minilik jigeef jecha guyyaa kaleessaa irraa kaasanii namoota baay'ee qeerroo baay'ee maqaa shororkeessaa itti moggaasuudhaan himata adda addaatis irratti bananii jiru. Kun martinuu ammoo mootummaan ammaan dura dabree mootummaan gabroonfataan Haayile Sillaasee yookaan Raas Mokonnoon ummata keenyatti akka malee roorrisaa waan tureef jecha ummata keenya birattis haalaan jibbama. Haa ta'u malee ammoo muummichi ministeera Dr. Abiy Ahmad Haayile Sillaaseen tuqamuu mannaa Oromoon dhabamte yoo badde wayya jechuudhaan filatee jira. Ummata keenya dhabamsiisuudhaaf jecha halkanii fi guyyaas hojjechaa jira. Siidaan Haayile Sillaaseedha Itoophiyaa keessatti jiguus hin qabu. Gama kaanii namni siidaa kanaan jiisa jee yaaluu jiraate innis shororkeessa jechuudhaan mootummaan Dr. Abiy Ahmad itti murteessee jira. Qeerroo fi qarreen Oromoodhaa ammoo siidaa nama nyaataa kana naannoo Oromiyaa keessatti hin lakkifnu, nuti martinuu Oromoon biyya tana keessatti shororkeessa jechuudhaan siidaa isaanii buqqaasuudhaaf jechas of qopheessaa jiru. Haa ta'u malee ammoo baha Oromiyaa keessatti magaalaa Hararitti guyyaa kaleessaa namoota 63 ol maqaa shororkeessummaa itti moggaasanii sababbii isaan siidaa Minilik jigsaniif jecha jechuudhaan mootummaan naannoo Oromiyaatii fi mootummaan federaalaatis himatee jira. Mootummaan federaalaatii fi mootummaan naannoo Oromiyaa wajjin ta'uudhaan halkanii fi guyyaa ummata keenya gubbattis jira hammana hin jaamne xaxaa jiru. Uummanni Oromoodhaa ammoo naannoo Oromiyaa keessatti mirga dhabanii mirga abbaa biyyummaatii fi akkasumallee gama kaaniin kan abbaa lafaa dhabanii Itoophiyaa keessatti naannummaa waan
anjaama samootummaan kun balleessuudhaaf jecha akka fedhii isaaniitti akka ofiin bulchinee fi akkasumallee gama kaaniin gaafii mataa isaanii akka hin gaafanneef jecha nama gaafii uummataa kaasee fi gama kaaniin gaafii mirgaa gaafate marayyuu maqaa shororkeessummaa itti moggaasanii hanga hayyoota keenya xiinxalaa siyaasaa obbo Jawaar Mohammad fa'aa hidhaa keessa buusanii jiru. haa ta'u malee yeroo xiinxalaan siyaasaa obbo Jawaar Mohammadii fi hayyoonni Oromoo baay'een maqaa shororkeessummaa kana hidhaa keessa bu'anii jiran kanatti ammoo obbo Jawaar Mohammad fa'aa booddees Oromiyaa bakkeewwan adda addaatti himanni shororkeessummaa qeerroo gubbattis banamee jira. naftanyoonni ammoo kanaan dura qeerroo shororkeessaa godhuudhaan dhaabbata mootummaa gamtoomanitti waraqaa galfachaa kan turan wanti san martinuu fashalaa'ee ammaan tana ammoo muummichi ministeera Dr. Abiy Ahmad naftanyoota gammachiisuudhaaf jecha halkanii fi guyyaa naftanyoota wajjin uummata Oromoo gubbattis duula hammanan jaamnes banee jira. Abiyoot Kaasaayidhaa kan uummata keenya akka malee lafarra dugugaa jiruu fi gama kaaniin ammoo naftanyoota gammachiisuudhaaf jecha waan hin taane marayyuu hojjechaa jiru kun fulbana 30 booddee ammoo carraan jiraachuusaa akka malee dhibbaa akka ta'etu baramee jira. Uummanni Oromoodhaa ammoo osoo ajjeechaa fi hidhaa fi shororkeessummaadhaan garaa hin muratin mootummaa kana dura dhaabbatee mootummaa naftanyaa Abiyoot Kaasee kanas mormachaa jira. Gama biraatiin ammoo waboo jabeessuu malee carraan biraa hin jiru jechuudhaan hayyoonni keenya murtoo jajjabduurras ga'uuf deema. Jaalle marroo jabeessanii waboo basana jirtu hidhachiisanii mootummaa naftanyaa Dr. Abiy Ahmad kana gubbatti duuluu malee karaan biraa karaan nu baasu tokkolleen hin jiru jechuudhaan hayyoonni keenya biyya keessaa fi biyya alaatis walitti hasaasaa jira. haa ta'u malee ammoo jaalle marroo fi qeerroon hidhannoo qabaatan mootummaa naftanyaa Dr. Abiy Ahmad kana yeroo gabaabduu keessatti xumura itti gochuu ni danda'an jechuudhaan uummanni keenya biyya alaa jirus murteessee jira. mootummaan naftanyaa Dr. Abiy Ahmad kun mootummaa marataa waan ta'eef jecha ilmaan Oromoo baay'ee haga ammaattis lubbuu galaafatee jira. Abiyoot Kaasaayidhaa nama mataansaa fayyaa hin qabne waan ta'eef jecha halkanii fi guyyaa diinii ilmaan namaa waan tokkollee isatti waan hin fakkaanneef jecha qabsoo akka malee taate gochuu fi akkasumallee gama kaaniin hidhannoo qabaachuu qabna jechuudhaan hayyoonni keenya hayyoonni Oromoodhaa murteessanii jiru. mootummaan naftanyaa Dr. Abiy Ahmad uummanni Oromoodhaa gara laafeessa waan ta'eef gama kaaniin ammoo diina ofirraa ittisuudhaaf jecha of qopheesse waan hin jirree fi hidhannoo waan hin qabneef jecha halkanii fi guyyaa nu salphisaa jira Abiyoot Kaasaa jechuudhaan uummanni keenya murtoo jajjabduu fudhachuuf deema. uummanni Tigraay miliyoonni 3 hidhannoo waan qabaniif jecha mootummaa kanaan sodaatamanii akka malee kabajaa argatanii biyya isaanii keessatti nagaan jiraachaa jiru. uummanni Oromoodhaa miliyoonni 60 ammoo kan hidhannoo hin qabne yeroo ammaan tana mootummaa naftanyaa Dr. Abiy Ahmad kanaan akka malee tuffatame. Oromiyaa keessatti ammoo haga ammaatti imimmaan harmee Oromootis hin qorre. hayyoonni Oromootii fi qeerroo fi qarreen Oromoo martinuu Oromiyaa keessatti mootummaa kana shororkeessaa ta'anii jiru. uummanni Oromoodhaa mootummaa naftanyaa Abiyoot Kaasee kana biratti kabaja tokkollee dhabe akka malee salphatee jira. Oromoon ammoo yeroo hayyoonni isaanii shororkeessaa ta'anii mana hidhaatti galanii fi ilmaan isaanii ammoo shororkeessaa ta'anii barbaadamaa jiran kanatti Oromoon taa'ee ofirratti ilaaluu hin qabu jechuudhaan hayyoonni keenya dhaamsa jajjabduus dabarsanii jiru. kana booddee wanti bilisa nu baasaa qabsoo hidhannootii fi akkasumallee gama kaaniin diina keenya ofirra qolachuuf illee of qopheessuu qafa jechuudhaan hayyoonni keenya biyya alaa dhaamsa dabarsaa jiru. ilmaan Oromoodhaa biyya keessaa harka duwwaa waraana mootummaa dura akka hin dhaabbannee fi gama kaaniin meeshaa qabachuu akka qaban hayyoonni keenya murteessanii jiru. gama biraatiin ammoo qeerroo fi qarree Oromoodhaa hamma haalli isaaniif mijjatee wabotti idaamanitti waboo cinaa dhaabbannee waboo jabeessuu fi akkasumallee gama kaaniin deeggarsa barbaachisu gochuu qabna jechuudhaan hayyoonni Oromoodhaa murteeffatanii jiru. qabsoon Oromoodhaa bakki itti haftee yeroo kanatti waboo biratti jechuudhaan uummanni keenya murtoo jajjabduus fudhachuuf deema. waboo qabnu jabeeffannee hidhannoo keenya hidhannee mormii keenya ammoo karaa nagaatiin yoo itti fufne mootummaa kana injifachuu dandeenya jechuudhaan hayyoonni keenya tarsiimoos lafa kaayaa jiru. mootummaan kun uummata Oromoo kan hidhannoo hin qabne harka duwwaa akkasumallee gama kaaniin tarsiimoo hin qabne arguudhaan halkanii fi guyyaa dhiiga keenya Oromiyaa keessatti gannaqaa jira jechuudhaan gama kaaniin ammoo hayyoonni Oromootii fi abbootiin qeerroo fi qarreedhaa murtoo jabdu murteessuuf deemu. murtoon kun ammoo wareegama qaalii barbaachisu marayyuu uummanni Oromoo kafalee bilisummaa walabummaa Oromiyaa irratti akka gonfatuuf jecha ilmaan Oromoo martinuu of qopheessuu akka qaban waamicha dabarsuus jalqabanii jiru.
Gama biraatiin ammoo ummanni keenya ummanni Oromoodha gandaa fi gosaa fi amantaadhaan akka waliin qoonneef hayyoonni Oromoodha halkanii fi guyyaa dhaamsaas dabarsaa jiru. Hiriiraas ta'e mormii fi akkasumallee gama kaaniin deeggarsallee yoo ta'e ummanni Oromoodha sagalee tokko wal jalaa owwaachuu akka qabuu fi biyya keessaa fi biyya alaatti illee ummanni keenya wal dhagahee hayyoota keenyaan hoogganamu akka qabus dhaamsi jajjabaan darbaa jira. Kana booddee mootummaa nafxanyaa Dr. Abiy hamma kana irraa ummanni Oromoo abdii waan hin qabneef jecha xumura itti godhee biyya isaanii gubbatti walabummaa labsachuu qaban jechuudhaan ergaan jajjabduulleen darbaa jirti. Haa ta'u malee ammoo ummanni Oromootis ergaa jajjabduu kana dhagahuudhaan wareegama qaalii barbaachisuuf of qopheessee biyya isaa walaboomsuu fi akkasumallee gama kaaniin ummanni Oromoodha Oromiyaarraa diina qolachuudhaaf of qopheessuu akka qabanis dhaamsi darbaa. Sagantaan keenya har'aaf qabanne kana fakkaata. Egaa daawwattootaa fi hordoftoota keenya viidiyoo keenya laayikii share gochuu hin dagatina isiniin jecha qophii keenya itti aanutti hamma walitti deebinutti gamanumaan nagaatti nu tura isiniin jenna.